Alaabaa koortii biiftuu bilisummaa, Faatii Oromoota ibsituu eenyummaa, si mul'isuuf darbee lubbuun goota kumaa, dhiigaan gasi dhaabnaa nutis tarreemaa, si mul'isuuf darbee lubbuun goota kumaa, si dhaabbachuuf jirra nutis tarreemaa, si dhaabbachuuf jirra nutis tarreemaa. Hanga'ii mul'adhu ifii bakka jirtu, handhuurri kee odaa mukaan gara biiftu, astaadhaan marfamtee gidduun magariisa, irraaf jalli diimaan aarsaa goota ibsa. Astaadhaan marfamtee gidduun magariisa, irraaf jalli diimaan wareegama ibsa. Irraaf jalli diimaan wareegama ibsa. Bu'uurri kee aadaa lafee dhiiga goota, salphaatti sin geenye dhaqqabuun dhaloota. Dhiigaan sirraa dhiquuf dukkaana gabrummaa, hedduun wareegame gidduu citee mormaa, sumaaf wareege gidduu citee mormaa. Arsaan nu dhaqqabdee mararteen dhaloota, turree jaallan kalee kan wareegamtoota, nuuf taatee argamtee faatii Oromoota, ifatti mul'isnaa dadhabbii gootota, nuuf taatee argamtee faatii Oromoota, ifatti mul'isnaa dadhabbii gootota. Maana cuucamtee waggootaaf jiraatte, aarsaa dhiigaaf lafeen ol jettee dhaabbatte, qaqqaaliin Oromoo kan wabiisiif ta'e, ifti kee mul'ate addunyaa wal ga'e, qaqqaaliin Oromoo kan wabiisiif ta'e, ifti kee mul'ate addunyaa wal ga'e. Hin salphattu yoomuu ormaa gad hin taatu, waadaa si seeneera dhaloonni hin daagatu, wareegama lubbuus aarsaa nu gaafatu, kafaluuf qophiidha dhaloonni kun martu, wareegama lubbuus aarsaa nu gaafatu, kafaluuf qophiidha dhaloonni kun martu. Si mul'isuuf jirra faatii koo ol kaasne, beekaadhaan wallaadhaan kutaa waliin goonne, hunduu bakka jirru qabsoodhaan hiriirre, borii si eeggannaa waliif taaneerre, si eeguuf qophiidha waliif taaneerre. Alaabaa koortii biiftuu bilisummaa, Faatii Oromoota ibsituu eenyummaa, si mul'isuuf darbee lubbuun goota kumaa, dhiigaan gasi dhaabnaa nutis tarreemaa, si mul'isuuf darbee lubbuun goota kumaa, si dhaabbachuuf jirra nutis tarreemaa, si dhaabbachuuf jirra nutis tarreemaa. Hin boqonnu yoomuu irbuun keenya dhugaa, wareegamni har'aa siif hin ta'u daangaa, ati nuuf hundumaa lafeef dhiiga kumaa, siif jecha of laannee har'as wareegamaa. Atis nuuf hundumaa lafeef dhiiga kumaa, siif jecha of laannee har'as wareegamaa. Akkasuma miti mul'achuun irratti, lafee burkutaa'ee gammoojjii baddaatti, amaanaa nuun jedhan laatan dhalootatti, hin daabsinu yoomuu irbuudhaa yoomiti, irbuu dhugoomsina hanga xumuraatti, falmaarraan deebinu hanga xumuraatti, falmaarraan deebinu hanga xumuraatti, amaanaa nuun jedhan.